akkam jirtu nagaa keessanii nageenyu koo bakkuma jirtan maratti isin adhaqqabu hordoftoota fi jaalatamtoota chaanalii irkooman osoo isin ta'ee margootu kanaaf har'a bontuun jechuudha karaa imeelii kootiitiin akkasumas osoo isin ta'ee margootu imma mariin qaba jechuudhaan wanta isheen murteessuu dhabdeetu jira murtee kanarratti isin viidiyoo kana hamma dhumaatti hordofuudhaan jechuudha osoo isin ta'ee margootu yaada mataa keessanii kennitu jechuudha kanaaf karaan yaada mataa keessanii ittiin kennitan karaalee tokkoffaa karaa lakkoofsa bilbilaa amma isinitti himuu kanarratti jechuudha iimoo yookiin waasaappiidhaan sagalee yookiin immootu barreeffama qofa barreessitu jechuudha sagalee ergitu yookiin barreeffama qofa barreessitu bilbiluun hin danda'amu lakkoofsa bilbilaa amma isinitti himuu kanarratti akkasumas immoo karaa komantii azalaa kanaa jalatti jechuudha barreeffamaan dhiyeessuu ni dandeessu lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 952 8 20 akkasumas komantii isa jalqabaa irratti lakkoofsa bilbilaa kana isiniif hin kaa'a akkasumas immoo diskiripshinii jalatti illee isiniif hin kaa'a jechuudha kanaaf seenaa boontuu yookaan wanti isheen isin akka irratti hirmaattan barbaaddeef akka isheen ergite kanatti jechuudha akka itti aanuttan isiniif dhiyeessaa turtii keessaan hamma dhumaatti na waliin taasisaa maqaan koo boontuun jedhamam kanan jiraadhu godina addaa naannaa finfinnee magaalaa sandaafati waggaa 3 duraa biyya dubaayittiin hojjechaa ture egaa akka nama tokkootti jaalallee baay'ee jaaladhuun qaba ture ammas jaalalaan dhiyeessuma waliin jirra haa ta'u garuu maatiin koo bultii godhadhu naan jechaa jiru anis maatiin koo akkas jennaan tole jedhee gaafii isaanii fudhadheen ture garuu immoo namni isaan itti heerum yookiin bultii godhadhu jedhaniitoo isaan barbaadan nama ani hin beekne akkasumas nama miira jaallaa sirumayyuu hin qabnedha ani immoo jaalallee koo kana waliin turre kana waliin bultii godhachuu barbaada maatiin koo naman ani jaaladhee waliin jiru kana waliin akkan bultii godhadhu hin barbaadani kan isaan barbaadan kan isaan itti heerumi jedhasanii ani immoo isa hin barbaadu maal godhu laatam osoo isin ta'ee maal gootu maal murteessitu garamitti murteessu laatam homaa wantiin itti murteessus dhabeen jira lamaan jedhu dhaabbadheen jira osoo isin ta'ee maal gootu maal murteessitu egaa kana fakkaata kan boontuun seenaa yookaan immoo wanti isheen isin akka irratti hirmaattanii barbaadame jechuudha kanaaf irratti hirmaachuudhaan yaada mataa keessanii jechuudha osoo isin ta'ee maal gootu yaada mataa keessanii karaaleen amma isinitti hime kanatti jechuudha seenuudhaan kennuu ni dandeessu lakkoofsa bilbilaa amma isinitti hime akkasumas immoo karaa komantiitiin jechuudha akkasumas namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii komaan dhuftanoo jiraattan jechuudha sabiskiraayib gochuudhaan maatiitaa like share gochuu hin dagatidha asirratti chaanaaliin kun jechuudha chaanaalii ergaa guddaa dabarsu barnoota waa'ee fayyaa ni jira akkasumas immoo duwwan yeroodhaa gara yerootti dhiyaatanis ni jiru jechuudha akkasumas odeeffannoowwan battalatti nama bira ga'uu danda'anis qophaa'anii ni dhiyaatu akkasumas immoo kanneen akkanaa murteewwan akkanatti itti murteeffamuu dhabeemmin jechuudha namni irratti hirmaatetu qophii kanarratti akka murteen itti laattamuuf illee ni danda'ama jechuudha akkasumas akka boontuu kanaa yoo isinis dhimmi wayii wanta murteessitan keessaa maal murteessu jettanii gaafi isin ittiin uumaa jiraate jechuudha karaa lakkoofsa bilbilaa amma isinitti hime kanaan jechuudha dhimma mariin qaba jechuudhaan isiniif qopheeffameetoo akka uummatatti dhiyaatu taasisuu ni dandeessu jechuudha kanaaf har'aaf qophiin qopheeffame kanumarratti igoolamame jira yeroo biraa viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti bakka jirtanitti nageenya isiniif yaa baay'atu turtii gaarii.